Isa dursee nageenya waaqayyo isiniif haa ta'u. Isinii jedha Oromoon kooyi. Ani gizimoon miidiyaa kanarratti bahee haasa'uuf baay'ee natti hin tolu. Giddiidha kan dhufe. Innis immoo dhuga baatii waaqayyoo waan naa godheef dhugaa ba'uudha kan dhufe. Dhuga baatiin kiyyas immoo wareega kanas immoo waaqayyo deebiitti naa kenneera. Ilma jaartii fixuu dhukkubsate mana kana keessatti jechuudha. Galgala fayyuma rafeetu jaartuma mana keessa kana hojjedhu jechuudha. Ganama galgala fayyaa rafeetu ganama dhibbitii kaamiidhaan qabame jedhanii. Achumaan opereeshinii ta'aa naamna jechaa odeechaa turan jechuudha. Inni hospitaala guddaa galchanii. Achumaan yaa waaqayyoo namicha kana qalama walbee jalaa oolchitee nagaa luka lamaan hin deemsistee mana isaatiitti isa deebistee dhugaa si ba'a. Karaa foddaa silkiitiin viidiyoo jedhee dhugaa si ba'a jedhee tana wareege jechuudha. Dhugaadha. Inni qalamuu sanis hin oolee waaqayyo sagalee akka amantaa isaanii hin taane akka amantaa kiyyaa naa ta'e. Waaqayyo na dhaga'ee na gargaaree namichi sun qalamuu soolee yaa'u albeedhaan opereeshinii san ta'uu soolee mana isaatti luka lamaan hin deemee galee ammas fayyaa isaatii deemaa jira. Homtuun taane ni baay'ee sodaadha. Waa'ee kana baay'ee sodaadha. Opereeshinii ta'uu kana gurma kiyyaan dhaga'uun barbaadu waan ta'eef baay'ee sodaadhee fi namichi immoo nama gaarii ture. Dhugaa waaqa nama gaarii ture namichi. Ijoolleen mana madaa jirtan irra harki caalleen beektanii dubartoonni isaanii hamoota dhiironni isaanii immoo nagaadha. Miyas waa hunduma na gargaara ture. Anis immoo waaqayyo isaa kadhadhee waaqayyos na gargaaree naa galateeffadha isiniin jechuu barbaada. Hiriyoota koo naa galateeffadha. Waaqayyo waan guddaa naa hojjete dhugaa waaqa waan guddaa naa hojjete baay'ee dhukkubsate. Na gargaaree kanaaf naa galateeffadha. Galanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Haa ulfaatu maqaa isaa bara baraatti galatamaa isiniin jedha.